Kana goe sammuun shiish taate. Nama si irra Shiishaa gootu itti mataa na oolchu bakka rabbi shiish si haa ati godhe. Shiish na goote. Bakka ati kana. Na jechuu fi si jechuu gartee waliif laallaa. Deema deema si. Hay, arra kopheen na dha'u deemti seeni maatu. Yaa Allah, yaa bogaa ati mee du'aayin tiyya tuni numa qeebalamtiiti. Ani nan khilaafin. Deemi ammaan tana dalagaa teetti ni deemmatta. Mucaan kunis akkana. Waqtiin nu geesse bara amma baartoo kadhatee na si'acha taa'u jira. Mucaan kunis akkana rabba inni mucaadhaa furadhu deemiini. Jimaan kiyya kun amma hanqa kana jimaan kun waqtiin tun tana nan gahu namani. Jimaa kanaas naaf ija gisee dhuftu. Jimaa naaf wayyeessi. Gisee dhuftu. Shiishaadhaas gosaan an dhugu ni beektaami. Gosa siyya saniis naa fidi. Jaayiza naa godhi. Fidii mee gattaatiin du'aa godhan kasuu afaan kaadheeti. Dalagaa teessis deemi daddalagadhu. Rabbi si haa milkeessu. Ati asuma Du'aayin si godha. rafteeti kaatee qamaatee nyaattee dhuydee numa rafta. Sagalee iddoo anamu. Maal eegame? Suma gartee rabbuma gartee sinna fide kana sarmaan eegaa uume. Numaan deema silaa waqtii nuun akkutti dalagaati amma dubbisee wajjin dhaqqabuuti. Maal haasofte Saara? Numaan deema amma. Maali oduu biraan dhageesse moo maal irra? Oduu maal haasoyta? Oduu maal haasoyta? Amma mataan na oogisiin gara maatii namni itti rafu jiraame. Eefa namni nu dhageenye akkanumatti tursu. Waan takka nu. Aafi jabana godheetiin si eegan maan tanaati. Ollaa kun cinqite mataan oogifteeti waan kana godhatti naan jaaneeti. Sirraa hin deema kun amcaa gaas godhadheeti. Nayyi maan taa'eeti galgala litta chaanati. Warra eenyu deeytee yaarara? Eenyu namni waan akkanaa sitti haasawu? Amma dubbii ta'e dhaqqabu haa dalagatti deemana raawus. Dalaga yoo deemtes dalaga deemadhu. Yalla osii na raawusii taa'e. Ayyee deem. Yaa milkeessu gaa'eetii shiishaan irraanfatin. Nagayaatti. Ayyee irraanfattee immoo. Goga. Yoo ammoo gosaan an barbaadutti yoo fidu baatte. Yaa rabbi haa qajeelchu yaa boga intala tanaasi. Yoo ammoo jimaan kiyya jaayiza ta'uu baate irra jimaa kiyya naa fiduu baatte qoqummaan maal naa godhan maan tana isaa tana jimaa kiyya fiduu. Shiishaa kiyya jaayiza gootee fiduu yoo akkas godhuu baatte beekatte irra nama kanarraan tana waan biraan naaf isii duttaa wayi. Maafiin isii fuudhee wayi. Egaa maafiin isii fuudheen jaa'oo meeti rakkinni kiyya kun mee maaliyuu namni boo kiyaarasiitii fi fuudheemi dirqama kiraa mana isii dandeettee kafalattee aannan ijoollee yaaddattee jimaa kiyyaa fi shiishaa kiyyaas na danda'uu qabdi malee maafiin fuudhee yoo akkas taatee eebbuma fedhee waa fiddu namni isii gorsa kun isiin bulchu yoo akkas ta'uu baatte Karaa sii buutii gabbaati boru ganamaan ta biraa fidadhaani adaba siitiin teessee na dalaydee na jiraachiftu. Wayii boo atis wanni akkanaa taate yoo na bira hin jirtu wanni akkanaa abaddan daruurii na jiraachisuu dalaydee sanii ala karaa buudha boo maaluma cinqiin akkanaa walabal. Takkallee waan nuti sheekan na beeka namni ni namni sheekan na beeka namni isiin jaarsa hawwameetu malee isa kaa alaa namni nama sheeka jeen na kabaja isiin mana keessatti kana godhattee ati ol galtee waan hin taane tana natti haasoyti. Waan akkanaatu na bira jiraachuu hin qabdu. Khiyaara siitii dandeessu dalagaasi dalagattee dhuftee ol deebitee jimaa kiyyaaf shishaa kiyya na dandeessee mashluufa sii dandeenyaan kaawwacii mana sii keessaa dandeettee jiraachuu hoo jaartiin maa fuudhanii duuba warra tokko nama tokko tokko barka jaartii manan na faqee nu balleesse. Wanni akkanaa wayii jirtii miti boo. Adaba isiitiin karaa sii buutee deemtee dalaydee nu jiraachisu. Tuma jalchigaa tuma jirra gaa du'aayidha. Ati yoo qilleensi seene ammaan tana akkanaa tana harkachuu jechuun bar milkiidha yoo amma namni kana jeetti haase garagalti. Har'a hankumaan hankalee gartee rafaa oole sanitti nama bira deeyxee uumsiya. Hanqatanitti olola kana fidde malee silaa dhooysee nama bira dhaquu dhorkee gartee akkuma duraaniitti dhorke. Akkuma duraanii sanii waa hunda shiishaa kiyya hunda himaa kiyyaa fiddee dhufte. Hankuma nama bira deeyxee sanitti amma duruun namni kamiin mana na feete maal ja'anii jeetti haasawami. Isiin qaata dhuftee tanaan mana keessa naa ol garagaltee manatti si nafaqa jechuu eegalte. Amma booda gisee dhufte waanuma biraatiin naan dhufin gaa. Egaa jimuma sanii fi shishaa kiyyaa dhorkaniituma fidiyyaa rabbi sodaadhaadha. Hoo namni kun bara haasidaa bara yaaboo nakka jeljenee ammaan tan akka gartee isiin mee isaanii ilaalaa hoo. Gara fi tokko mana kana galuu ta'a. Jimaa fi siyyaaraa sin agarre siyyaaraa sin agarre shishaatti jira. Rabbi shiisisaa godhu mataa naa guzee maallaqa kan qabu fi kan hin qabne illee hin beeku. Rabbi meeqa uumaa ta'a. Uuma dhiiroo nama gaarii. Haalli warra wallaallee irraa dhorkaa warra wallaa mana nama jira. Rabbumaa jira rabbumaan qabaa dooma godhachaatii mana jala. Rabbi siisa isaa godhe mataa nama godhe hin dalagu. Mana taa'ee mana taa'eetuma mataa nama butaa jimaa naffiti. Ijaaraa naffiti. Shiishaa naffiti jee mataa na ooguse. Dhalaa dalagaa fi dhiiraa dalagaa akka shari'aan gartee sila hayyamtetti dhalaan amana teessu dhiirtee haa dalaytu jee shari'aan nu hayyamte. Inni mataa na uwwisa tanan irraa quba qabu rabbi shiishaa haa godhu numaan galame. Wallahi abbaa koo karaa duuba kun mana jiraachaa hin darbu rabbi isaa haa godhu. Seen. Lachanii jirtaa? Jirtaa. Dadhabdee waan si'a. Maal beekam? Maal ganaan dhuftee fide? Maal ganaan dhuftee fide? Arraan maal hedduu waan jiru. Bakka lamummaa fide. Hangan mangan agarraa namaan karaa bibbitee fide. Hangan manganaan karaa harkee bibbitee fide. Maal kanuma akka duraaniiti mi? Akka duraaniiti. Akka duraaniiti gaa bareeduma. Maaluma yaa barabbii gaadde. Maal? Rabbi mala maal? Maa gosa tan akkaan gosa tan akkaan hin qamaanes ni beektaa gosa tan wanneen naaf hedduuf maal? Akkam? Akkami si Gosa tan godhatu? hin qamaa amma. Akkami si godhatu? Akkami si godhatu? Ay gosa Jimaa waan maraxaa naaf numaatu jimaa gosa gosa bareedaa hin maraxaa qabu. numaatiif garaddee. Hmm? Gosa maraxaa isa numaatu jimaa Jimaa gosa naa fidde san naa fidde. Dalagu jirtaa? Gosa bareedduu laaltee namni namaa Dalagite tamjii na fidii zaabi. Akkasitti maallaqa naa fidii jii magaalaan na erge. Akkanan sii fiduu ni agartaa. Akkanaatiin sii fida laa akkanatti ifinaa soo garteemi. Akkasittiin sii fida. Udduu darbitee mana raftee kiraan mataa na gubbaa waciin manaa na gubbaa tamaa. Wanni hundi raashinni anatti wanni ati nyaatu ta dhuytu jijaaraa na fidi jimaa na fidi shiishaan akkas hundi guututti hundi anumaa gubbaadhaa guututti shari'aan akkana eeyyamte shari'aan islaamaa akkana si eeyyamte jaartiin adeemtee daleeydee si fiddu haa jaarsi mana taa'ee rafee waa hunda. Gizeenii fi wanti hundi sirratti haa deebitu jette ba'aan dillitun waciin manaa kiraan manaa bishaanii sijaaraan wanni ati dhuyduun guutuu gizee sirra jette ilmootti waa meeqa feeti. Gizeenii fi si ilmoo waa hunda waliin. Mataa hojii gubban na deebite an takkittii bichaan gaa bultii gosa haasawni jaananni fi abbaan manaa siin qabee haati manaa siin qabdee akka waliin gartee wal gargaaranii waliin deemanii fi malee akka bultii tana namni waliin jaarrateef namni tokko bichaan haa dhiibbuufi miti. Saanoo haati manaa akka shari'aan gartee shari'aan islaamaa akka jettetti haati manaa amana teessu. Abbaan manaa waan isiin barbaaddu guutuun nafaqaa haa nafaquu jee malee akka inni ni hun jiru. An akkana amma hin jiraachuu hin barbaadu. Ati tun hawwifte maal haasofta? Rabbi si haa guuse ilmoo ilmoo narraa na barin. Mucaa taati. Narraa na barin. Amma Wanni inni ijaaraan haasoftu fada, maal? jimaan fada, shiishaan fada jettetti wanti nafaan na banu jirte. Amma danaa kana hundi namarra sii been beeka. Dhimma haasoo nama kana hundaan hin Akkam? beeka. Akkami ati? Akkam namni irra naa godha. Namni bar jaarsaa jaartiin deemee dalageeti nagee har'aa jiraata. Akka kiyya kana gosa sammuun shiish taati. Nama si irra Shiishaa godhu jettee mataa na bakka oolchita. ati Rabbi deemtee shiish naa beeka. godhe. Shiish na goote. Bakka ati kalee dheeyteen beeka. Eessa? Maali duruu si garagalchanii imma? Jima jetta. Si jaara jette. Jim Duruun rabbi si si haa godhe. garagalchanii? Si jaaraa fi kanaan. Duruun si garagalchanii imma? Duruun si Maal na garagalchanii? garagalchan? Eh? Kam jaanii na garagalchan? Jima manatti itti fiddaa, shiisha itti fiddaa jedhanii waa'ee kanaa si garagalchanii? Ni daddabadda kaa. Baadadhee baadadheetiin daddabadde bara obsee obsee Siin obsee hanga duraanis qabaatti duraanis siin obsee hanga beekaa. qaba obseetiin daddabe. Duraanis siin Miila beekaa siin obsee beekaa. irraa irraan tana baafadde. Ahaa, gattaa'e. Kan akkana wajjin jiraannu naa feeti. Kanaa daddabadde yoo dalagatte dalagadhu dalagachuu baannaan dandeessi ilmaan teetii miti. Guddifadhu sirraa hin deemaa kun haadhaa fi abbaan qaba laalan. Amma mee shiishaa Haadhaa fi jettee? abbaan qaba. Shiisi haa godhi shiishaa kana irraa godhi kam jettee na Amma shiishaa kennatte finne? na kennatte narraa qabda boo maallaqa Shiishaa na finne? isaa hin fide. Eh? Ilmoon tun bara aannan feeti. Shiishaan finne? Ilmoon tun bara aannan feeti waci feeti mataan kee waci fada kiraan manaa Amma kun manni shiishaan hin keessa jirre. galu mana Amma keenya boritti seete. dachaana boritti dachaana san boraas na akka Maal har'aa godhu dabarsineeti. Ganama deemeetiin dalagatama. Koo shaantaa fattishadhu. Amma shiishaan hin jiru. Koo fattishadhu yoo waan takka qabaadhee kanaa mata firdiittiin wali gurguree kan ilmoon akkana jala ejjitu gartee magaalaa keessa maa namni fide kan inni naannoo tokko harkatti hin fitinii bila. Kai deema amma jettii dura. Kai. Sirraa hin deema. Eh. Haya shiishaa yoo fidu baadhe sirraa hin deema. Eh, kai. Haya akkasitti kana afurmaa taa'u kan bikkaa mana sina ba'a. Namni gartee Yeroo naa afurmaa Sin jeeme. Eessattiin sirraa deema? Narraa Mee fa'i. bikkiin hin dhaqu tana eessa? Biyya namaa keessaan jiraa bara. Eessaan dhaqa? Eh? Eessaan sirraa dhaqa? Ammumaan tana teessee naaf furmaata hojjetti hin jirtu. Akkanumaan himaatu wanta harakaatu gootaasa. Eh? Akkanumaa wajjin uka jimaan kee manatti arrumaan tanaan shiishaan sirraa namnaan namni harka taa'ee dhaba gabaa bara. Harka guyyuu maallee inumaa irraa harkama guyyaan argate siif hin fida guyyaan hin dhabe naa obsuun qabdu. Anuu waan meeqa ta'uusite wacii ta'e guutuun mataa kiyya kana guddisuuf deebitee karaa manaaf deebitee wacii ilmoo guutuu ofirra deebitee ilmoo tanaaf si gartee waliin danda'u jirtu tunuu hin dadhabnee ati harkumaan tana ishee isaa dhabnee narraa deemu jette. Mataan na dhukkubu jira. Arra tanaa dhafte rabbi si haa dhukkubu feetunillee baqate feetunillee baqate addaan. Hayya nama nama narraa. Hayya nama nama narraa. Sirraa deeme. Narraa deema mana mana. Deema Harkaa sirraa deemen doo deema. Ijuma duraa deema. Hatun shiishi si haa godhu manuma kanatti natti ol deebiin shiishaa jette. An shiishaan malee kamitti jiraata. Kottu mucaa kiyyaati jala deemni. Kottu ol deebi. Ko. Ol deebi isiin haa deemtu. Deem narraa. Deem niin guddifadha. Arra ilmaan arrabsisaa irraa gabbaatee na mana. Eh? Eh? Yaa mugaa shaararra si jala gadi hin ba'uti. Wal hubannee. Hay, arra kopheen na dha'u deemti seen himaatu. Eh? Ya, na alatulla alayk. Eh? Siin garsiisaa us. Siin garsiisaa us. Ala gabbaatee irra eh? Ol deebitaa dhaabbadhu namana. Eh? Ol naa deebitee. Nanumarraa waa deemtu khiyaarasiiti khalaas. Mana kiyyoolaatti gachuu nagee an taa'u. Kottu abba. Kottu baabaa kiyya ol ba'e gattaa kottu. Kottu isiin dhiiroo isii tana arraan gattaa'i baaba ulaa caccabsinii gattaa'i gattaa'i ati saateetuma baate fitinaa waan kunis mucaan fitinaa waan haadhuma beeti silaa gattaa'i mee ati jaabumma Mee dubbiin tun akkam isa nama amma gizeen isii ari'e boru amma eenyu jimaa kanaa una fide eenyu shiishaa kanaa una fide yaaboo ol namumaan na gorsee akkana godhe manaafirraa baase ga'a ammayi eessattiin deemee barbaada amma bakkaan itti barbaaduun beekaa aannan mucaa kanaatu gabbee fiduu hin danda'u ammayi gana mucaan kunuma shaqqaa na kaaya. Yaaboo ati dubbiin tun jabaatte mee itti dhiisati. Aannan mucaa kanaatu qopheessuu hin danda'u ani. Yaaboo silaa ittuma ka'uu baadheen hin jirjira. Jimaa fiddee silaa shiishaa caggee gabbee usee hanqa edanaa hafe tokko dhugeetuma. Boru silaa'uu isiinuu ni fiddi. Way anii kunis bara afaan kanaan hin jirjira haraara jeetiin baalagummaadhaan. Way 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 bada ana. Amma kuttee dhiiroo komaan ta'a eessattiin barbaada. Way. Yaa Rabbi gaa ati ni beektaa furmaata dha'e gaa ofirraa hin deemee barbaade akkasitti manatti ol deebisa malee booda anna mucaa kanaatu hin danda'u boru ganamaan ofirraa deemee dalagaa barbaaddadhee anis dalagaa akka namatti dalagadhee jiraadha malee isii qofarra gizeen dhiisee akkana godhe tana anis barbaanagummaa guddoon qaba bar yaaboo dubbiin tun yakka. Dubbii tana Qur'aanallee qara'ee numaan beeka gartee waan kitaabni ji'uunsi dhalaa tanarra teessanii nyaatinaa dhalaa jechuun kitaabni kun silaa jaartumaa dhalaa jaartii manatti itti fida ani manatti itti taa'ee nyaachuu ilmaanii saffaasaa fi aannanii waa hunda manuma keessatti isitti guurii walumaan nu nafaqe jechuun hin tun anaa badii qaba yaaboo isiis deebiseetiin firraa kee dalagaa ammumaan tanarraa deemee barbaadadhee dalagadha malee dubbiin tun booda Awoo rabbiinuu ina dhiisaa hoo tanumaafuu sa'idiin barbaadaati.